Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Ustaaz. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khayran Rabbii umrii isin haa dheeressu Ustaaz khayrii keessatti. Ustaaz gaafii buluugaa wom torbanuma tokko wali guurrannee dhufne malee nami kitaaba hakaamaa qara'u gaa waan nama hangalii fa'atu jira nuti nama gana lallaalu jiru. Hadiisa edaa keessatti kan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam umirtu an asjuda alaa sab'ati a'dhumin jedhe kunis yoo sanirraa yookaan harkaan yookaan miilaadhaan waan tokko hir'ise wanni kun rukoo'arraa deebihee arkaana isaa fida moo akkami solaanni isaa bade jedhama walumaa galatti? Salaanni bade jedhama. Yoo sanirratti sujuudan argamsiisini raka'aan sun hin jirtu raka'aa san deebisuu qaba. Raka'aa gartee keessatti hir'isa sani raka'aa san guututti deebisa. Hadiisumatti aanu immoo yusallii mutarabbi'an afracha irratti ta'aa haala taheen ka jedhu suni osoo fayyaa qabuuti moo akkamitti si afracha irra Hin taa'uun kun buqqa'e. ammallee Miila isaattu buqqa'e. Fayyaa osoo Aywa. qabuuti miti. Ulamaadha kan diin kana babarsiisu. Firdawsal a'laa isaan haa qubsiisu. Ulamaadha haqa kan nu babarsiisu.